بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى نبرنوتا كينيا كتابة تجويد المصور. ما تدري وهي ابتداء الرجل الوقف والابتداء، وقفي في ابتداء كجد سنة كيسة وقفي في النيل. الحمد لله ابتداء أجل كمنية الرجل ابتداء كان بكلمة بابني ابتداء اختياري في اختياري في اختباري جنة غرغر باسني ترجج. أما اختياري كجن سنرى تامي في كافي في حسن قبيح بك أفران كانت بهجج. أما تامي في كافي في حسن سنة في اثنين قبيح كجن سنة رجل رجج. ابتداء تامي كجن سني وقف ابتداء تامي كجن سني وقفا تامي رمان تقوم إفسي ساجج. مال إني جتش توكو يروج القمنو jalqaba aayataa yookaan jalqaba suuraa taammii jedhama akkuma waliigalaatti. Akkasuma aayata tokko yookaan walakkaa dhumarraa bakkarraa aayatarraa kan jalqabnu. Ibtidaa'in akkasii maali? Ibtidaa'a taammii jechuudha. Jecha tokko yookaan aayata tokko waan isa duraatiin lafziin ma'anaadhaan kan walitti hin hidhanne jedha. Ammoo kaafiinoo jecha tokkorraa yeroo jalqabnu jechi suni waan isa duraatiin hariiroon gama ma'anaatiin jiru gama lafziitiin kan hin jirre. Hasan ibtidaa'a hasan ka jenne immoo jecha qur'aanaa tokko yedduu isii duraatii fi yedduu irraa jalqabuu jirru kanaatti hariiroon lafzii fi ma'anawii jira. Laakiin yoo jalqabne immoo ma'anaadhuma guutuudha ta'a jechuudha. Waliigalatti baay'inaan ibtidaanni hasan jennu suni waqfii ixxiraarii waqfii ixxiraarii irratti argama. Eega waqfii ixxiraarii rakkannee dhaabne waqfii yeroo rakkinaa dhaabamu dhaabne booda argama jechuudha. Kanaafuu waqfii hasan sanarraa jalqabuun hin dandeenyu. Achi dhaabnee kaanee of duuba deebinee gama fuulduraatti deemnaa jechuudha. Har'a immoo karra jirru albad'ul qabiih ibtidaa'a qabiih isa hin hayyamamne sana isa fokkataa jenne sana isa sanarra jirra. Huwa bad'ul qabiih yookaan ibtidaa'a qabiih jechuun huwa inni albad'u jalqabuudha bikalimatin qur'aaniyyatin jecha qur'aanaa tokkoon بينها يدو إسي جلقبو بكر جلقبو جرو سناتيف وبين ما قبلها يدو وان إسي درا تعلق لفظي ومعنوي هريرون جما لفظيته معناتين اسكنجرو والبدء بها إسيد أنجل قبون يعطيني كن معنى ناقصا معنى إرودكنا أو مفروضا يوكاهو معنى دربما قتما وهي kennaa jechuudha. Hayya. Amma garaagarummaan ibtidaa'a hasanii fi qabiihii maali? Hasaniin ma'anaa taammiidha kenna ittiin eegaluun. Ammoo qabiihinoo ma'anaa naaqis kenna jechuudha. Laa yasixu albad'u bii kanaafuu ma'anaa irruu waan kennuufi ittiin jalqabuun hin ta'u. Illaa an yakuuna ra'sa aayatin. Mataa aayataa irratti yoo kan tahu tahe malee naxwu la'allakum tatafakkaruun jennee dhaabnee suuraa baqaraa juuza lammaffaa fuula dhuma juuza lammaffaa fi dunyaa wal aakhira jedha. Amma sila fi dunyaa wal aakhiraan kuni mataa aayataarra garuu lafziidhaanis ma'anaadhaanis waa hundaanuu la'allakum tatafakkaruunaa wajji jira. Akkamitti la'allakum tatafakkaruun akka gallallaaltanuuf fi dunyaa wal aakhira duniyaa fi aakhiraa keessatti illee akka gallallaaltanuuf jechuudha. Kanaaf fi dunyaa wal aakhiraa jennee yoo kan irra gallu taate duniyaa fi aakhiraa keessatti maaltu ta'e ree? Achuma dhaabatee bar dubbii. Wayas'aluunaa kaatitti aana seenaan biraa jechuun. Kanaafuu fayubda'u bihi yoo mataa aayataa akkana ta'e mataa aayataa irratti yoo kan argamu ta'e badiin qabiihiin akkanaa fa ittiin jalqaba bada'an jalqabiinsa idaafiyyan faqat kan irkisuu qofa dubbicha waan isa duraatti irkisuu. Wamisaalu akkasuma fakkeenyi maa laa yasixu albad'u bihi waan hin hayyamamne isaan jalqabuun naxwu mathaluhum kamathali alladhi istawqada naaraa mathaluhum kun immoo mataa aayataatii miti walakkaadha. Fakkiin isaanii fakkii munaafiqaa kamathali alladhi istawqada akka namticha ibidda qabsiiseeti. Yaqifu namtichi tokko ni dhaabbata namni qaari'een summa yabda'u eeganaa ni jalqaba. Falammaa adaa'at maa hawlahu jedha. Kuni hin tahu jechuudha. Falammaa adaa'at maa hawlahu waan isa moggaa wayituma ibsite. Maaltu ibsaara? Kanaafuu ma'anaa irruudha kenna waan ta'eef naaraa santu istawqada naaraan ibidda qabsiise falammaa adaa'at wayituma ibsite ibiddi sun jechuudha taasila. Amma immoo masaluun kamathali alladhi istawqada naara jedhee dhaabe. Falammaa adaa'at maa hawlahu wayita jedhe waan isa moggaadhaa wayituma daarii jiru wayita ibsite maaltu ibsaara jedha namtichi taa'u fakkeenya. Hin beekamuu miti ma'anaa irroodha kenne kanaafuu hin ta'u jechuudha. Fakkeenya lammaffaa inna Allaha laa yastahyii an yadriba mathalan ma jedha. Rabbiin hiyyeella hin qaanfatu fakkii godhuu makmaansa godhuu mathalan ma fakkiidhuma godhe wahii fakkiidha godhuu makmaansa godhuu bayyansuu fakkiidhuma fedhe fakkuma tahe wahii Rabbiin bayyansuu hin yeella'u hin qaanfatu jedha. Yaqifu ni dhaabbata. Thumma yabda'u eeganaa ni jalqaba. Maa ba'uudatan famaa fawqaa jedha. Maa ba'uudatan famaa fawqaa. Bookeedhaa fi famaa fawqaa. Maa ba'uudatan jedha. Maa ba'uudatan. Hin beekamu kaa ma'anaan isaa hir'uudha. Ba'uudatan famaa fawqahaa. Bookee ta'uu waan isii olii ta'uu. Maali? Maa waa'ee maalii himaara? Mathalan maadha? Fakkiinuma fedhe. Kanaafuu hariiroon walitti hidhaadha waan ta'eef waan akkanaa waan akkasii baduun qabiih ibtidaa qabiih jedhama waan ta'eef irraa eeggachuun barbaachisaadha jedha. Aya amthilatun fakkeenya jedha. Alal ibtidaa'i al-ikhtiyaariyyi ibtidaa'an ikhtiyaariyyi irratti fakkeenya jedhe. Amma ibtidaa'a taammee fi kaafii fi hasan ibtidaa idaafiyyi ka jenne san isa sana dubbataa turre. Amma ikhtiyaariyyi dubbanna amma. Ikhtiyaariyyi. Amthilatun fakkeenya alal ibtidaa'i al-ikhtiyaariyyi ibtidaa'an ikhtiyaariyyi irratti. Fakkeenya thumma liyaqxa' jedha ni dhaaba filannaadhuma isaatiin ibtidaan ikhtiyaariyyiidha. Thumma liyaqxa' jedha yubda'u bihi isaan ni jalqabama. Fakkeenya thumma liyaqxa' jedhee dhaabee miti. Thumma liyaqxa' jedhee jalqaba yubda'u bihi ittiin jalqabama liyaqxa' jedhee jalqabama jechuudha. Wa ashaabul aykati wa ashaabul ayka jedhee dhaaba. Yubda'u bihaa isiidhaan ni jalqabama immoo al aykati jedhee ittiin jalqabama jechuudha. Bi'sal ism bi'sal ism bi'sal ism jedhee dhaaba. Yubda'u bihaa ittiin jalqaba yeroo jalqabu immoo lismu al ismu jedhee aw lismu jedhee yookaahu lismu yookaahu al ismuudhaan jalqaba. Qulillaahum jedhee dhaaba. Summa yabda'u bihaa. Eeganaa isiidhaan ni jalqaba. Allaahumma jedhee achirraa jalqaba jechuudha. Ammas alladhi tumin jedhee dhaaba. Yubda'u bihaa ittiin jalqaba immoo yeroo jalqabu. U'tumina jedhee jalqaba. U'tumina jedhee jalqaba. In imru'un, in imru'un, in imru'un. Yubda'u bihaa ittiin jalqaba. Imru'un jedhee ittiin jalqaba yeroo jalqabu jechuudha. Ciisa bnu Maryam jedhee dhaaba. Yubda'u bihaa ittiin jalqabama. Ibnu Maryama jedhee ammas itti fufa jechuudha. Egalee ikhtiyaariidhuma isaatiin dhaabee eega dhaabee hoo ibnu Maryama jedha. Wa in imra'atun yubda'u bihaa ittiin jalqabama. Imra'atun jettee jalqabda yeroo jalqabdu jechuudha. Egalee animshuu yeroo jedhu yubda'u bihaa imshuu wasbiruu, animshuu, imshuu wasbiruu. Amma fakkeenyaaf animshuu wasbiruu alaa aalihatikum isa jedhu animshuu jettee dhaabda amma fakkeenyaaf. Eega dhaabde hoo imshuu, imshuu wasbiruu jettee oofta jechuudha. Thumma qoduu yeroo jettee dhaabde yubda'u bihaa ittiin jalqabama iqduu jedhama jechuudha. Haayye faqaalu banu, faqaalu banu yeroo jedhu yubda'u bihaa ittiin jalqabama ibnuu jedha. Ibnuu, ibnuu akkasi. Fi samaawaati tuunii jettee dhaabda. Yubda'u bihaa iituunii bikitaabin jettee akkasitti ooftaa jechuudha. Asirratti ibtidaa'ini dhume. Haadhaa wasalli allaahumma wasallim وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.